Sa'idoon yemaan jira yemaan hin deebine jechaa jiru hiriyoonni isaa innaa yoo dhaga'e gara bahaarratiin iyyuu dhufuu danda'a immoo duratti ijoollee barbaadu deema amma ijoolleen akka daa'imni akka badde dhageenyaan akka gara bahaarratti iyyuu hin dhufa jedhanii hin dhufne jedhanii gara Finfinnee Sumayyaan inumaayyuu isa tarkeessa qabaa inni dhufuun oolu jettee Sa'idoon immoo hin dhufne jedhanii innaa daa'imni baddee Jamiila daa'imni ishee jalaa baddee Sa'idoon immoo ammoo dhageeyyuu inni jorrifata innillee nagumaanaa dhufu garuu obboleessi Sa'idoo isaan lamaan araarsuu akka barbaadudha kan dubbatamu garuu guuwwan immoo bagarraa fudhate qoy warra akkas jedhan kun warra akkas jettan kun daa'imni ilmoo malee bareeddi keessattuu intalli durbaa daa'imni xinnoon bara kana eegumsa barbaachisa dhuguma yoo Sa'idoo fi ayyuu walitti Sumayyaa fi Sa'idoo walitti araarsuudhaaf ta'e baay'ee gaariidha ammallee waaqayyo walitti sin araarsu ilmoon haadhumaan tolti yoo ta'e sababa daa'ima tanaatii fi Sumayyaa fi Sa'idoon illee deemsa isaa dadhabbii isaa kana laalee obboleessi isaa akka isaan walitti araaramaniif yoo ta'e baay'ee bareedudha sanaan ala daa'ima fudhatee maali jettanii daa'ima eenyu guddisa ayyuu maraattuu tanan kennani masaanutti kennani haadhabdeen daa'ima ofii guddisan innaantiyyee warra akkas jettan jechuudha. Sa'idoon ofii bira taa'ee guddisa daa'imni amma bara kana keessa intalli daa'ima durbaa jechuudha eegumsa barbaachisa ilmoon haadhumaan bareeddu warra akkas bakka fudhatee garaan dhadhaana dhugee aannan na dhugee achi booda hoo Sa'idoon ofii guddifatamu inumaayyuu ani kanan natti tole maaseetanii kana durallee akka nuti araaramnu barbaadaa jira akka nu lamaa walitti araaramnu barbaada jennaani sababa kanaan akka isaan araaraman kan dubbataa jira hiriyoonni Sa'idoollee jechuudha እና akkas taanaan baay'ee bareedudha garuu daa'imni tun haadharraa adda baateen bultu halkan edaa halkanuma har'aati yoo adda bultee hagam akka boossu hagam akka imimmaa ishee dhangalaastu tilmaamtaniirtu jechuudha. Kanaafuu baga fudhatee achi booda haadha nariyaa daa'immaniif fudhata eenyu guddisaaf abbaan bira taa'ee guddisaa haadha biddeeni guddisaa okay yoo haadha Sa'idoo taate haa ta'u haadha Sa'idoo taananii okay san taanan sanaan alaa ilmoo ofiin gargaartuudhaanuu guddisuun bara kana baay'ee ulfaata gaa'isochiyye namni gaafa qarshii argate daa'ima namaa akkatti gurguratu kanuma argaa jiru kanuma dhagaa jirrudha sanas ta'e kana daa'imti baddetuun Sa'idoon yoo achi dhufe Sa'idoo fi Sumayyaa araarsuudhaaf obboleessi kun waan akkasii murteessee jiru ta'e baay'ee bareedudha sanarraan kan hafe Sa'idoon baga daa'ima jalaa fudhate achi booda maal haa godhu Sa'idoon Sumayyaan daa'imni Sumayyaa malee hin bareeddu kanuma yookiin walitti araarsanii bakka dubbiintu walitti isaan lamaan araarsi taanaani I am so happy sanaan ala daa'ima fudhatee ishee waan akkasiisuun hin hojjetu naantiyye daa'imni haadhumaan bareeddi Sumayyaan qabamtee amma araarami Sa'idoo fi Sumayyaan warra Sumayyaa minxisuu jettanii minim moomaa gochuu hin dandeessan Sumayyaa fi Sa'idoon kana booda araaramanii nageenyaan jireenya isaanii jiraatanii isheen jaartii hangafaa jaartii lammaffaa sadaffaallee barbaade kan jedhe sanitti haa dabalatu Sa'idoon iyyuu numa sarraa obbaafate garuu daa'ima irraa fudhatee Sumayyaa ari'aa haa ari'uu bakka ishee daa'imman isaa guurratu waan akkasii wanti jettanii hin dalaguun himamnu waan dalagneedha kanaafuu yaadni akkasiin hojjetu daa'imni haadhumaan bareedinuma ishee kaameeraan qabannee obboleessa yaani kabaja waan qabduuf waan ta'eef yeroo hunda kaameeraa qabdiidhaan jedhee kaameeraan qaban yeroo inni dhufu malee akkaataa inni itti fudhatee fi akkamitti akka wal argan silaa kaameeraa waraabdiyyu ture kanaafuu akka nuti anaaf nu'iif jedheeti jetti akka anaaf inni araaraman barbaadeeti kanaaf obboleewwan isaa firoottan isaa na jaallatanii akka nuti isaa waliin tokko taanee akka araaramanii jiraannu akka duraanitti akka deebi'an hundinuu kan argaa jirrudha obboleewwan isaa hin jaallatanii kanaafiyyuu warri baga fudhate akkas jettanii daa'imni haadhumaan bareeddi gaasocha keessattuu ijoolleen dubaraa akkas hin jedhina waan biyya keenya keessa jiru argisan jechuudha inumaayyuu Sa'idoo fi Sumayyaa akka waaqayyoon araarsu haa araaramanii jedha akkasitti yaada malee daa'ima fudhatee ishee ari'achi booda daa'imni tun eessa dhaqxi ilmoon hanga barbaadillee ta'u zuurataamillee haa taatu dhaabbatan ta'ulleedha maaliyyoon taanellee kotteen gadi dhaabbannelleedha mormaan deemtilleedha mataan deemtilleedha biyyarra zoortilleedha gandarra zoortilleedha nama kabaltilleedha akkaayyuu haa taatu akka Sumayyaa zuurataamis taatu biyyarra minim taatu ilmoon haadhumaan bareeddi kanaafuu dubbiin tuni wanti raawwatamte kanaafuu daa'imni baddetuun
amma Sa'idoon gaafa Yemen dhufu Sumayyaan illee daa'ima ishee gaafa barbaacha kootu fudhadhu jedhaniin achi booda wal arganii dubbiin teessumaan dubbiidhaan hin dhumatti jechuudha dubbiin isaan lamaan duratti osoo gattaanii haasa'anii dubbiin haganan dheerattu sini galee sanarraan kanaaf Sa'idoon daa'ima fudhatee Sumayyaa achi booda eenyu guddisa daa'ima ammayyuu akkamitti akka isheen jirtu maaltu beeka nama fuudhe santu beeka malee jechuudha nama fudhate santu beeka nama isa bira jirtu san beeka malee hin boossi hootana ilmoon haadharraa adda baateen beektu na gaayisochi bara kana daa'ima eegumsa barbaachisaa sirriitti jechuudha keessattuu biyya keenya keessatti sanarraan kanaaf Sa'idoo fi Sumayyaan araaramanii achi booda daa'imni tuni daalachoofti achi booda akkuma argitetti baatee akkuma argite rakkate ilmoon haadha malee toltu bar gaayisochi so Sa'idoon illee osoo amma gargaartuudhaan iyyuu kan guddisu ta'e inni qaba bakka sararatanyaadhaan guddisaa waan akkasiitu jedhame sarratanyaan bara kana takkasii goo kabalte takkasiin achi baasti sini galee kanaaf iyyuu ilmoon haadhumaan bareeddi numaayyuu Sa'idoo fi Sumayyaan haala kanaan araaramanii maatiin isaan immoo na jaalatan jettee jirti hin araaramanii bakka namni kun araarsuufi isheen illee numaa yaadeeti yaani akka isaan araaraman barbaadetti waan ta'eef numaa yaadeeti garuu homaan godhu homaan taatu jedhaniinna osoo immoo namni kun iyyuu gatee hojii biraa deemee hojiin abbaa yoo dhufeefi bakka akkas taanan abbaan haga bira jiru hanga haga isaan walitti dhufanii yaada wal jijjiiranii Sumayyaa fi Sa'idoon araaraman Sa'idoon waggaa kana hundi jaa kan hunda faajee waggaa kana waliin hunda waliin turanii daa'ima akkanatti walirraa argatanii miti barbaacha namni akkanatti barbaadu kuni osoo araaramin nafuun fakkaatu iyyuu bakka dubbiin haala kanaan gara daa'ima kanaatiin akka araarama obboleessilee isa daandirratti kufe argee ta'uu danda'a akka araaramaniif inni aseechi fiigaa bakka innumaayyuu sammuun kiyya tuqamechaa ture Sa'idoon akka inni tasgabbaa'uuf akka isaan araaramaniif daa'ima fudhate ta'a malee Sa'idoon daa'ima fudhatee Sumayyaa bakka dhadhaan aduuqe achi booda eenyu guddisa daa'ima bareeddu sanni daalatti taate daa'imni haadharraa gaafa baate ndaalachoofti ilmoon haadhumaan bareeddi kanaafuu dubbiin Sa'idoo fi Sumayyaa gara daa'ima kanaatiin nageenyu bu'ee jechuudha nuti warra araara barbaadu malee warra niitii ari'u warra jaartii rukutu warra jaartii qabattuutti baasee rukutu hin jaalan warra jaartii ari'u hin jaalan Sumayyaan tokkoffaa ayyuun lammaffaa sun sadaffaa afraffaanis itti fufa akkasii Sa'idoon erga horachuu danda'e kudhanuun fuudhamaarre achirraan gara Sumayyaadha yoomuyyuu addan baanii Sa'idoon illee dadhabbii isaa isa daandirratti kaartoon irra ciisusan ilaalee obboleessi daa'ima fudhatee haala kana araaramanii jedhee asiin dhufe malee yoo ta'e malee achirraan kanaaf baga fudhatee argaa ishee manaamini jedhanii inni akkas koomentii akkasii babarreessisan tasgabbaa habiibooche dhageessanii jirtu viidiyoo biraatti nan qarfuun nagaan tura ani maaf akkasitti jedhee bar irra akkas jedhu sun akka mikkatan keessan kun chaalaan indee አይቻልም እኮ ጋይሶችዬ Sa'idoo fi Sumayyaa መቼም አይለያዩ ይታረቃሉ በዚህ ልጅ ምክንያት ማለት ነው ስለዚህ አከሲ ከነፈካታ ነጋንጥራ እኔ ሁሉም እኮ ተመለሽ ይያሉኝ እኮ ነው ሁላችሁም እኮ ናችሁ አሁን ሰይድ ቤተሰብ እኮ ካዩ ጋር የሆነ እኮ የለም ካንተ ጀምሮ ማለት ከእህቶቹ ጀምሮ አዩን አይኗ ማየት አይፈልጉም ሲስተሮች አይኗ ማየት አይፈልጉም እህቶቹ አይኗ ማየት እንኳን አይፈልጉም ሁሉም አንተ ነው የሚያግዙት ሰይድ ራሱ በቃ አንተ ነው እንትን የሚሉት የሆነ ነገር ራሱ ሲኖር ወይኔ ዑመር ለምበሷ ምክንያት እንደዚህ ሆናችሁ ነው የሚሏችሁ እኮ ስለዚህ በቃ ማለት አዩን የሚፈልጋት የለም ግን እኔ እዛ ውስጥ ይሄን ነገር አልተጠቀምኩበትም እኔ አሁን የቤተሰብ ፍቅር እነሱ ስለሚወዱኝ ምናምን ብዬ ይሄን ነገር ነው ያልተጠቀምኩበትም ላዩ መጥፎ ነገር አላረኩበትም እሷ ግን ገና ለገና በቃ ገና ለምን እሷን ተከተላት እቺ አሮጊት እቺ ሰራተኛ እቺ ምናምን እቺ ልጅ የማይሉኝ የለም አሁን አንቺ ላይ አሁን ራሷ ላይ ያት እንዴት እንደደነገጠች መሰናክሎች የሚመጡ ነገሮች አሉ መሰናክሎች የሚባሉት ደግሞ ልክ እንደዚህ አይነት ነገር መማሪያ ነው የሚሆነው ገባሽ አይደለ መሰናክል ሲመጣ ደግሞ መሸነፍ የለም አንቺ ላይፍሽን አስቀጥይ ካሬሽን ንግስናሽን እንዲያሽ ቀጥይ አሁን እረፍት ታደርጊያለሽ ምንም አትጨናነቂ ምንም አታስቢ እኛ ፍለጋችንን እንቀጥላለን ይሄን ቪዲዮ አይቶታል ካላመጣ ደግሞ